Hachalu ko nu ibte nu bira demte jirta. Nutti nu gatte nu bira demte ati har'a. Duuti teetiif tan ebbisa addunyaa takka hin agarre seenaa akka jara kana. Kaleessa dubbatanii har'a dhumatanii. Kun harkifame biyya ormaa keessaa Itoophiyaatti gale har'a. Kana caalullee isimaa takka hin agarre takkana. Biyyeedhaan waliin makamtee ati har'a hajje. Du'aayina sii goona Oromoon hundinuu. Rabbi jannata si haa godhu siin jedhaan. Oromoo koo ka'ii bakka jirtu ati. Falmadhu har'a kana kan falmanne yoomuu falmatta ati. Oromoon ajjeefamte, hidhamte, saamamte, darbamte, irbaata rasaasaa ta'uudhaan beekamne. Gabrummaan kana olii hin jirtu bara har'a. Achee koo si nyaatte. Isii haa nyaattu ka har'a si nyaatte. Isii haa nyaattu ka har'a si nyaatte. Atuu kaleessa dubbatte waa'ee Oromummaa gadi fageenyaan gadi qabdee dubbatte har'a. Bara wayyaanee mataa raastee sababa keetii fa'aan sababa qeerrootiin jarri tun dhamaate ufumaa kaatee nurraa galtee bara. Jirra jirtu jettee itti gegeerratte yaa hacee koo bari ati Oromoo biratti sabboonummaa hedduudhaan si beekanii har'a. Yaa hacee koo ati hin duune seenaan kan keessi yaadata. Abshii Romaa miti Oromoo koo ati. Hindagatinaa ka seenaa isa kana haa baafannu gumaa haceedhaanu har'a. Maaliif usnee cal'ifnee? Maaliif iyyina sila nuti jaran har'a? Bo'uu bichaa miti haa argisiifnu qaamaan. Bo'uu bichaan bu'aa hin qabdu bara bada jarana. Itti bibicha irratti iyyinee waa takka. Hin finnuutii kaanee haa falmannu har'a. Maaf yoo ajjeenne hin dibdii sila jarri? Moo sila bada jaranii jarri hin duutu sila moo harka hin qabnu moo harka jarri hin hojjeeftee ima qabnaa nullee ban. Dhabamteeti miti rasaasni sun. Maaf rashanuu dinnaa sila nuti jaran koronaa jennee sodaannee addateenna. Maaf sodaadna sila nuti koronaa jennee har'a. Wallaahi billaahi koronaan nu fixuu wayya namtichi kun nu fixuu irra Oromoo koo. Mee ka'a haa kaanu du'a obbolaa keennaa haa baafannu guma. Kalee Baaleen keessatti suni wareegame. Kan addunyaa ofii Oromoof laate. Kuni ammoodha onnee ofiiti nafsiyyaa ofiidha. Oromoodhaaf laate kan akka Hacaaluu kan akka eebbisa addunyaa. Yaadatu seenaan jara tana mara. Yaadatu seenaan gootowwan keenya kan ilmaan Oromootiif kan bilisummaa Oromootiif kan wareegame har'a. Yaadannee haa baafnu gumaa jara tana maaf calqifnee ilaallaa sila nuti Oromoo har'a. Wallahi guyyaa lama sadi iyyinee calqifne. Ani isinitti himaana dhagaa warri sibiirra. Oromoon ficcisiisin. Afaan bichaan lafa dhiituu bichaa miti bira dhaabadhu Oromoo bira. Yaa saba koo har'a kan Oromoo biraan dhaabanne kan Oromoof hin birman inni Oromoo miti na dhagayaa isin amma.